Digital Itoophiyaa dhugoomsuu fi Afrikaa Boronduu itti beekamu ijaaruuf kan kaayyeffate yaa'iin ID for Africa 2025 magaalaa Finfinneetti yoo ta'amu Digital Itoophiyaa waliin wal qabatee Itoophiyaan waggoottan lamaan dura eenyummaan lammiilee ishee dijitaalaan akka beekamu gochuudhaaf bal'inaan hojjetamuu kan himan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed sirna waraqaa eenyummaa dijitaalaa diriirsites ibsaniiru. We made a choice to build a modern sirna ammayyaa hirmaachisaadhaa fi adeemsa seera qabu diriirsuudhaaf filannoo keenya godhannee bal'inaan hojjenneerra. Kunis jiraattotaaf bakkan waraqaan eenyummeessaa doosee kaleessa utuu hin murtaa'in qaqqabamaa gochuudhaaf kaayyeffateera. Seerichi ammoo faayidaa jalqabeera. Faayidaa waraqaa qofaa miti. Waraqaa adda ta'ee fi odeeffannoo lakkoofsaa kan qabatee fi eenyummaa nama tokkoo kan mirkaneessudha. Ifatti erga jalqabee booddee lammiilee miiliyoona 15 ta'an sirna kana keessatti hammachuu danda'ameera. Haa ta'u malee kaayyoon keenya sirna lammiileen hundi ittiin beekaman ijaaruudha. Sirni waraqaa eenyummaa dijitaalaa lammiilee fayyadamtoota dinagdee dijitaalaa gochuurra darbee damee garaagaraan Digital Itoophiyaa dhugoomsuuf hojiilee hedduu hojjechuun barbaachisaa ta'uu kan eeran Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed sirni waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa dameewwan garaagaraa waliin walitti hidhuun bal'inaan kan barbaachisu ta'uu eeraniiru. The true value of digital identity lies. Sirni waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa isaa bu'uureffachuudhaan kan hundaa'edha. Kanaaf sirni nuti boyne kanarra kan darbe kan ta'uu maluuf. Kanaafis faayidaa dameewwan ijoo ta'an fakkeenyaaf faayinaansii, fayyaa, barnoota fi telekominikeeshinii dhaabbilee tajaajila uummataa waliin walitti dhugaafata. Sirni kun lammiin tokko tajaajila argachuu malu eenyummaa isaa qofaan tajaajila argachuu akka danda'uuf isa gargaara. Faayidaa kanas seektara tokkotti fakkeenyaaf damee faayinaansii qofaan daldala dijitaalaan tiriliyoona 12.5 ol sochoosuun danda'amuu arguu dandeenyeerra. Sirna waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaadhaan lammiileen miiliyoonatti lakkaa'aman qusachuu, liqeeffachuu fi dhimmoota faayinaansii waliin wal qabatan raawwachuuf sirnichi heeyyameeraaf kan jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed Itoophiyaa qofatti utuu daangeffamin Afrikaanotas Itoophiyaa waliin walitti hidhuuf ni hojjetamaa jedhan. Looking ahead, Faida will enable Ethiopia. Gara fuula duraattis yoo ilaallu waraqaan eenyummaa dijitaalaa diinagdee dijitaalaa Afrikaatti guddachaa dhufe keessatti Itoophiyaan akka hirmaattu taasisuu irra darbee daldala bilisaa qaxanaa Afrikaa keessattis humna ashaaraa ishee akka keessuuf ishee dandeessisu horachuudhaaf ishee gargaara. Sirni bulchiinsa eenyummaa dijitaalaa kenna tajaajilaa fi tajaajila uummataa biroos fooyyessuudhaaf gargaara. Haa ta'u malee mootummaa qofaan isa kana gochuun hin danda'amu. Kanaafuu damee dhuunfaa fi qooda fudhattoonni addunyaa gama kana jirtan waliin hojjechuuf waamicha koon dhiyeessa. Digital Itoophiyaa boruu dhugoomsuuf tokkummaa fi cichoominaan hojjechuu qabnaa jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed.